Akkam jirtu ijoollee? Nagaa jirtu? Torbeen keessan akkam ture? Torban barnoota gaarii akka dabarsaa turtan abdii guddaa qabna. Kun chaanaalii keessan OBN Gaammee yeroo hundaa kan irraa baratanii fi kan ittiin bohaartanidha. Qophiilee biroo ta'an kan isin barsiisaniif isin bohaarsan isiniif qindeeffannee dhiyaanneerra. Ijoollee isinis hanga xumura qophii keenyaatti nu faana tura. Eessayyuu hin deemina. Qophiin keenya ni jalqabaa qophii leellooti. Daawwanneet walitti deebina. Leelloo leellayoo ibsituu dukkanaa saayinsii fi seenaa aadaa fi hoodaa safuu fi sansakaa duudhaalee hawaasaa irraa waraabatu dhaloonni beekumsaa. Nagaan keenya kabajaa jaalalaa bakka jirtan isin haa ga'u. Akkam jirtu ijoollee? Nagaa keessanii? Kun qophii keessan kan isin jaallatan qophii leellooti. Egaa qophii leelloo keenya guyyaa har'aatiin ijoollee eessa akka jirru beektu? Magaalaa Adaamaarraa kaanee as godina Gujii Lixaa magaalaa Bulee Horaa keessatti argamneeti kan nuti jiru. Ijoollee leelloon magaalaa Bulee Horaa dhuftee jirti jechuudha Adaamaarraa kaate. Egaa ijoolleen mana barumsaa waliif haala kanaan uffannaa aadaa godina Gujiitiin bareedaniitu kunoo leelloo simachuudhaaf qophaa'aniiti kan isaan jiran. Kanaaf egaa leelloon isaanii wajjin isin bashannansiisti. Qophiilee garaagaraa qabu ijoolleen kun kanaaf isin biraan ga'u isinis rimootii keessan lafa keessanii hanga xumura qophii keenyaatti turtiin keessan OBN Gaammee wajjin haa ta'u isiniin jenna nu hordofaa. Leelloo leellayoo daawwitii hawaasaa agartuu ijatoo qarayyoota keessaa gaddaa fi gammachuu qabu siniin ibsaa maalummaa saba koo si calaqqisiisaa. Aadaatoo bareedduu miidhagduu lalistuu baajii Oromootaa hangaatu ibsitu har'aa fi borullee sitaan boonsiftu har'aa fi borullee sitaan boonsiftu. Teessanii nu daawwachaa jirtan kan iddoo kana jirtan illee kan biyya garaagaraa jiraatanii nu daawwachaa jirtan ani leelloo keessan amma kunoo magaalaa Bulee Horaattiin argama. Ijoollee mana barumsaa waliif jedhamu wajjin kunoo achitti argameen jira. Nagaan keenya bakka jirtanitti ati naa ga'u tolee. Nuuf jiraadha hundi keessanuu toleeka kunoo qophii keenya eegallee jirra waan ta'eef ijoolleen kun immoo waan qabatanii dhufan waan uummata isaaniitiif gumaachuu danda'an immoo hordofee tanan isinitti hima jechuudha. Amma qophiin keenya itti fufee jira. Qophii keenya tokko lama jennee eebban eegalla waan ta'eef warri nu eebbisuu qophootanii jirtanii gara waltajjiitti nu gootati eebba nu eebbisa. Leelloo isi eebbisa maqaan kiyya Sanbatoota Miroodhama. Waaqa ardaa waaqa abbaa kame bokkoo ka dibbee dhugoo gagarba aannoo nu dhage waaqa gujii gurraachaa nu dhage dhageettu nu owwaadhu ta olii oliin nu hanqaadhu ta gadii gadii hanqaadhu ta dallamaanii nu hanqaadhu barri nagaya bariin nagaya jaarsi nagaya jaartiin nagaya ilmi nagaya intalti nagaya kafuudhu nagaya kaayiruntu nagaya uchunti nagaya bobbaan nagaya tisseef uleen nagaya elmaaf gaadiin nagaya. Waaqa nu nagees. Isin eebbisaa. Waaqa gurraacha gadaa garbaa waaqa nu dhagee. Dhageettu nu owwaadhu. Ta olii oliin nu hanqaadhu. Ta gadii gadiin nu hanqaadhu. Ta dalla arfaanii achuman nu hanqaadhu. Ilmi nagaya. Intalti nagaya. Hafuudhu nagaya. Ta heerumtu nagaya. Jaarsi nagaya. Haati nagaya. Nagee. Nagaan nu bulchitee nagaan nu oolchu. Irraa gora nu oolchu. Dogongora nu oolchu. Hamaa nurraa qabe. Tolaa nutti qabe. Xiqqaa nu guddisu. Guddaa nu bulchu. Gadaan quufaa gabbina gabbisu waaqa. Kan isin jettan tolaan nu haa ga'u. Amantiin nageenya haa ga'u.
bakka itti bakkee haa ta'u bakkeen nagaa haa ta'u adamoon deetti haa ta'u duulli dannabaa haa ta'u dhugee haa booreessu booruun gabbina haa ta'u eedee haa barbadeessu barbadaan tugaa haa ta'u oromiyaan nagaa haa ta'u Itoophiyaan nagaa haa ta'u addunyaan nagaa haa ta'u Afrikaan nagaa haa ta'u nagaa gadaan kuufaa gabbin Leelloo. Maqaan koo Oftaanan Caalaa jedhama. Kanan baradhu waliif akka damee bulee horaa kan isiniif dhiyeessu walloo. Mata dureen walloo koos mana barumsaa koo iddoo ga'umsaa koo bakka qaroominaa madda beekumsaa koo sirraan baradheen dubbisee qubee koo itti barachuu koof gammadde sammuun koo itti barachuu koof gammadde beekumsaan yaabaltee ija keenya bantee wallaalummaa fuutee nurraa lafa buuste mana barumsaa keenya teenyummaa keenya abbaa caadaa jennee qubee keenya boonaa barannaa kunoo afaan keenya boonaa barannaa kunoo waan dhaggeeffataniif guddaa galatooma. Leelloo. Obboleeyyan koo nan jaaladha nagaaf jaalalaa nan jiraadha nagaaf jaalalaa nan jiraadha warri koo na jaarsiisu warri koo na kursiisu warri koo na korsiisu warri koo na kunuunsu haadhaaf abbaa koo nan jaaladha obboleeyyan koo nan jaaladha. Nagaaf jaalalaa nan jiraadha nagaaf jaalalaa nan jiraadha warri koo na yaadsiisu warri koo na jaarsiisu warri koo na jaarsiisu warri koo na kunuunsu. Leelloo. Oduu durii abbaa haadhaa fi ilmeetti waliin jiraatanii. Abbaani mucaani ana moo haadha kee jaallataa jedheen. Mucaadhaan jettuudha. Mucaanis isin lamaanuu jedhee deebiseef. Nama tokko filadhuu jedhe abbaan. Mucaanis deebisee isin lamaanuu jedheen. Abbaanis fakkeenyaaf ayyoo Paaris deeme haati ta'e yoo Paaris deemte ayyoo London deeme ati eessa deemta jennaani Paarisii jedheen. Abbaani maafi jennaan Paaris naa wayyaa jedheen. Ishii yoo haati ta'e London deemte yoo an Paaris deeme eessa deemta jennaani mucaan London deemaa jedheen. Maafi jedhe abbaan amma Paaris deemee dhufee jedheen. Waan na dhaggeeffataniif galatooma. Leelloo. Maqaan koo Luusii yeroo sanin jedhama. Kananan baradhu waliif akka damee bulee horaa amma kanan sinii dhiyeessu walaloo mata dureen walaloo kiyyaa barumsa anniisaa sammuu namaa cimsaa beekumsa dabarsaa muuxannoo gabbisaa meeshaa qaroominaa hundee dagaaginaa hoomishtuu beektotaa safuu yaa barnoota bakkan dogongoreetti dhiifama naa godha waan na dhaggeeffataniif guddaa galatooma. Leelloo. Maqaan koo Jaalannee Kottooladhama. Kan isin dhiyeessu uffannaa aadaa Gujii keessa faayidaa isaanii isinii ibsa. Kan gubbaa kun teensadhama. Bara durii yeroo wanti mataan qabatan hin jirre Gujiin isatti fayyadamee mataan qabatama. Kun ammoo seesaafedha. Kun ammoo yeroo uffannaa aadaa Gujii uffatamu isa walii uffatama. Kun ammoo qoxxisedha. Innichi kuni yeroo uffata itti uffatan walii uffatan. Akaakuun narra jiru kun keessaa kun imuu jedhama. Imuun kun yeroo aadaa wayaa aadaatti uffatamudha. Kun ammoo kuush jedhama. Kuush kun yeroo wayaa aadaa uffatan akaakuu dhibbaa kana walitti uffatan. Kun ammoo bonkoo jedhama. Bonkoon kun yeroo wayaa aadaa waliin walitti keekatama. Innichi kun ammoo qoloo jedhatama. Qoloon kun uffata aadaa waliin kan deemudha. Kan amma harka irraa qabu kun siinqeedha. Amma nuti mudhisiisaaf qabanne malee intala heerumtetti qabata. Kun ammoo ciicoodha.
kan yeroo dhadhaatti naqatamu. Dhadhaatti naqanii kan irraa hojjetamu ammoo kun hiddoo sutaa fi muudana irraa hodhatama. Kun ammoo injirree fi saansalata. Leelloo. Maqaan koo Boonsaa Boneeyaan jedhama. Kan amma isinii dhiyeessu uffannaa dargaggeessa Gujiiti. Amma kuni ruufa jedhama. Ruufi kuni kan mataan maratamu qaallulee hidhachuu hin danda'a. Amma agarsiisa uffata aadaatiif waa hidhanneerruufi waan qaalluu eebbiseeruufi nuti agarsiisa uffata aadaatiif hidhanneerra. Kun ammoo teerrisa dhama. Teerrisa kun ammoo ulee harooressaati. Inni kun ammoo qoluma jedhama. Qoloo dhiiraati. Inni kun ammoo lukee. Ergaan an dabarsuu barbaadu uffata keessanii ijoolleen mana teessanii dhaalataa jirtan uffata aadaa keessanii uffati wanni nama ibsuu danda'u uffata aadaati. Aadaa fi eenyummaa fi kan baranu uffata waan ta'eef uffata aadaa keessanii uffadhaa waan dhageeffattaniif galatooma. Leelloo. Maqaan kee Ruufoo Sorraalee jedhama. Kan hin baradhu mana barumsaa waliif akkaadaamii damee bulee horaarraanii kan amma isiniif ibsu wayaa aadaa Gujiiti. Kun ka gubbaarra uffadheeru tindhisa jedhama. Duubaan immooti kan durrummaa ibsu quttoodha. Achiin kun immooti injirree jedhamee isaan beekama. Kun immoo harmoo jedhama. Mormarra kan keewwannudha wayaa aadaa waliin. Kun kuushii, kun borro yookiin kaabba jedhamee isaan beekama. Kun immoo ka keessan uffadheeru qoloo jedhama. Kun immoo hidhoo jedhamee isaan beekama. Kun immooti kan an qabadheeru ka durri hennaa heerumtu mana haadhaati hennaa baatu kan qabattee dhadhaan baatudha. Kun immoo siinqoo jedhamee isaan beekama. Siinqee kana durra mana haadhaatiin heerumtee baatuttuu qabatti garuu an isiniif mul'isumaafuu qabadhe. Kan amma isiniif ibsu immoo kan intalli kun uffatteedha. Kuni oroxee jedhamee isaan beekama. Kunis kan mormarra isa biraan keewwatteettu injirree jedhama. Kun kuus jedhamee isaan beekama. Kun immoo harmoo jedhama. Amma kan isinitti himetti kun immoo injirree jedhamee isaan beekama. Kun qoloo jedhamee isaan beekama. Ka gubbaa uffatteettu kun immoo kendaa jedhamee isaan beekama. Gogaa jawweeti jawweensi nyaatu dhaa'een ajjeesa maaliin ajjeesta teessoo jarsaati dhiigni tuquure irraan dhiquure maaliin dhiqxaare garbaa gurraacha sinilli xuure daakeen ba'uure yaa ijoollummaa mimmiyootu kadhamma eessatti argamtamma yaa ijoollummaa mimmiyootu kadhamma eessatti argamtamma. Leelloo. Walaloo barsiisa. Ganama boroon ka'ee qalama koo fuudhee mata duree walaloof ta'u hedduu tattoobadhe. Mata duree walaloof ta'u hedduu tattoobadhe. Hunda isaa keessaa kan qalbii na cimsu tokkotu filadhe. Hunda isaa keessaa kan qalbii na cimsu tokkotu filadhe. Maal jedhee sibsaa kan kee gocha addaa miira gammachuutu yoomuu sisimadha ati beekaa jedhaa mataa koo qarqadda miiraaf qalbii kiyyaa hunda waliif fidda guutummaan kiyyasii haadha qubeetiyya galatoomsiin jedha barsiichuutiyya galatoomsiin jedha barsiichuutiyya. Maal jedhee sibsaa kan kee gocha addaa miira gammachuutu yoomuu sisimadha ati beekaa jedhaa mataa koo qarqadda miiraaf qalbii kiyyaa hunda waliif fidda guutummaan kiyyasii abbaa qubee kiyyaa galatoomsiin jedha barsiisaa kiyya galatoomsiin jedha barsiisaa kiyya. What can I say? My alphabet, father. I don't forget. Thanks for very. You teach me English language. You teach me simple language. Hadda tokko jedheen xiqqeessee ni eessa bollama jedhee bal'isee ni eessa. Walaloo kana kan isin dhiyeesse ani isaayyuun dhiyeessa xaafii bitee bulee waraadhaa daasisa walaloo kiyyalleen asumarraa daasisa. Thank you for attention. Leelloo. Maqaan koo Sooretti Addunyaa jedhama. Kanan baradhu waliif akkaadaamii jedhama. Kan isin dhiyeessu walaloo.
walaloo walaleessaa gurra naaf ergisaa gurra qofaa miti afaan cadhisaa mata duree walaloo koo Oromiyaa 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 biyya koo irri kee midhaanii jalli kee bishaan irri kee midhaanii jalli kee bishaan maal kana qofaa biyya goototaa maal kana qofaa biyya goototaa kana yoo jedheedhaa finkee akkana yoo jedheedha waan na dhaggeeffataniif guddaa galata. Leelloo. Oduu durii. Namicha paastaadhaan tokkottu jiraayu. Mana nyaataa deemeeti maqaan kiyya paastaa jedhe. Ennaani isiin paastaa fiddee dhufte. Yoo namichi paastaadhaan aaree an paastaa fidisiin jedhee hudhe. Yoona isiillee poolisii bilbiltee poolis paastaa na hudhennaani poolisiin bishaan itti dhugii jedhe.